jaalanne islaamummaa jaalanne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne jaalanne islaamummaa jaalanne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne jaalanne islaamummaa jaalanne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne rabbiin galatoonfannaa alhamdulillah jenne arraba qofaanii miti hojiidhaan illee hojjenne rabbi maal nurraa hambifatee ka islaamummaa nuu kenne yoo nuti amanne ofirratti beeyne amantii jannata ittiin seenanii yoo itti dalaganne rabbiin amantii biroo jaaladhan jenne islaamummaa ammoo jaalatee nuu kenne amantii waan takkaan hir'innan qabne alyawma akmaltu lakum diinakum homaanuun ir'anne waradiitu lakum qur'aana dubbifne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne islaamummaa dhiisee ka amantii biraa barbaade rabbiin irraan qeebaluu inni bade islaamummaa malee duunaan qilee ibiddaatti bade osoo hin du'in karatti osoo deebi'ee barbaade fedhuma isaatiin waa namni isa giddee namni karaa badee karatti hin deebi'a yoo nama gaafatee barbaade islaamummaa malee karaan hin jiru an ufirraan jenne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne harka duwwaa hin jiru ragaa harkaa qabaa jecha rabbii ol fuudhee lallabaa waman yabtagi gayra al-islaami diinan dhagayaa maanguddoo shabaabaa falan yuqbala minhu ajama ta'ee arabaa osoo islaamummaa hin qabaatinii wallahi salphanne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne jaalanne islaamummaa jaalanne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne jaalanne islaamummaa jaalanne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne jaalanne islaamummaa jaalanne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne guyyaa tokko rasuulli minbara koranii alhamdulillah jedhanii rabbiin faarfatanii yaa nama jedhanii ilma namaa waamanii rabbiin isinii filee islaamummaa diinii tolfadhaa qabadhaa obbolummaa diinii anastuu nuu himee dubbii kana kaadimni isaanii
osoo isii hin qabaatini silaa dukkanatti hafne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne islaamummaan hiree namni tokko hin bitanne horii gurguree osoo waan gabaa bitamu ta'e addunyaa nu harkatti ogguree islaamummatu addunyaa caccabde supheetiin ijaaree cabsee miskiina nyaata duraan abbaan irree seenaa jaahiliyyaa hundi namaa baree cabsee wal nyaata karahmata walii hin qabne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne islaamummaa uf geettuu qabna rabbuma nuu kenne isii dhiiftanii amantii biraatti akka hin fakkaanne ufirratti daganne akka hin salphanne mee seenaa tokko gurraa wal haa kennu yoo wal dhageenne Umar ibnu Khattaab jira hin se'u namni hin beeyne isa du'e malee seenaan hin duune kutubaa godhee dhiirri homaa hin sodaanne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne akkana jedhee kutubaa isaa keessatti gorsa kenne kitaaban seenaa laallee dubbifne faaruun karabbiiti isa faarfanne kanu jabeesse islaamummaa nuu kenne kanu kabaje iimaana nuu kenne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne jaalanne islaamummaa jaalanne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne jaalanne islaamummaa jaalanne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne ima galte islaamummaan warra kaleetti itti deebi'ee jedhee yoom geeffate ka duraarratti ammas deebi'ee faaruun karabbiiti karahmata nuu godhee ergii rasuula nutti ka isaaniin nu qajeelche karaa haqaa irratti dukkaana kufree irraa nu baasee ifatti Muhammad ilma Abdallah ergamaa rabbiiti osoo isaaniin ergamini silaa hafnee amantii dharaarratti isaanii walitti nu qabee waldhabbii keessaa tokkummaa irratti walitti nu araarse buhaarse walitti nuyi duraa wal nyaanne diigamne amantii haqaatii rabbuma nuu kenne namni waan dhabe yoo argate ni jabeessaa sirritti jedhee ammas faaruun kan rabbiiti kanuu tumsee aduwwii kennarratti kanuu mijjeessee dachii keessatti ka duraan adamsinee wal nyaannu
akka bineensaatti obboleewwan wal jaalatu nu taasise sababa rasuulaati. Umar jechuun leenca zaahiraati baradhaa seenaa isaa namni duraan hin beekne amantii haqaati rabbuma nuu kenne jedhee Umar meenaa dhageeffadha wanni ani amma isinii dubbadhe hundinuu ni'imaadha. Ni'imaa tanarratti rabbiin faarfadha akka isinii eda'u rabbiin kadha. Rabbiin dhugaa godhe beellama isaadha isinii tumsee hin gartanii adda. Yoo isin dagattan rabbiin isinirraa fuudha ni'imaa isaarratti rabbii yaadadha jedhee gorsee dhiirri haqaan addunyaa hoggane amantii haqaati rabbuma nuu kenne. Jaalanne islaamummaa jaalanne amantii haqaati rabbuma nuu kenne. Jaalanne islaamummaa jaalanne amantii haqaati rabbuma nuu kenne. Jaalanne islaamummaa jaalanne amantii haqaati rabbuma nuu kenne. رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا.